Himate. Akhjii isin dhaluma gaggabdu qofa karaata deemii jaa. Hunda taateettu amma sirra dhagama hunda hin. Hundaaf dawaadha hunda fiqaraa. Hunda fiqaraa. Mucaa imaamata caffee kan eenyuti isaati? Ka Umarooti isa? Ee dhiigan ka Umaroo na fakkaate. Eenyu maqaan kee? Ha? Aha, Shureymi dha. Shureymi Makka. Eh? Shureymi, Shureymi. Shureymi maaliif irraa baaftan Makka irraa jennaan akkaataa isaan beeknu jedhanii. Waan baase rabbumaa beeka jedhanii. Shureymi. Ah. Mucaan bar mucaan ta'e adeera eessuma taatuuf tokko as jira. Agartee? Eh? Eekaa. Silkii nama jalaan kaasu jaan Shureymi ni guddate. Sheeka ta'eeti Shureymi namaan silkumaa nama jalaan qabu. Shureymi. Sirriidha. Silkii kaasi kaa Shureymi maal taate? Online irra bulta halkan? Hin agartuufi? Si dhiba? Mee waan inni hin dhufne bakkalcha? Ganda kute. Haaya mee oofaa Qur'aan tafsir. Alhajju ashuurun irra dhaabne jaa. Hayyee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحج أشهر معلومات واتقون يا أولي الألباب. أكان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أما بعد يقول الله عز وجل ربنا كجو waa'ee hajjii irraa oguu nu odeeysu alhajju ja'a. Gizeen hajjiin keessatti hidhatamtu jechumma. Alhajju yeroon hajjiin keessatti hidhatamtu ashhurun ma'luumaatun baatilee beekamtuu taate baatilee beekamtuu taate shawwaal taakka Zulqa'adaa 2, kurna duraa ka Zulhijjaa sadeen suni guyyaalee hamma kana keessatti hidhatamti jedha. Guyyaalee hamma kana keessatti hidhatamti. Dalagaan sii saddeeta isaa guyyaa Zulhijjaa irraa kaati. Guyyaa saddeeta isaa tawajjahuu ilaa Minaa gara Minaa garagalanii guyyaan saddeeta isaa gugeesse Mina dhaqan dalagaan eegalamte duuba. Alhajju gizeen hajjiin keessa hidhatamtu yeroon hajjiin keessa hidhatamtu haaya ashhurun ma'luumaatun baatiilee beekamtuu taate keessatti hidhatamti. Shawwaalaa Dhulqaadaa fi kurna duraa ka Zulijjaa jenneeni. Hajjiin miiqaata lama qabdi. Hajjiin miiqaata lama qabdi. Miiqaanni lameen zamaaniyyii fi makaaniyyii jedhaniin. Miiqaata zamaaniyyii fi miiqaata makaaniyyii qabdi. Miiqaanni zamaaniyyii Shawwaal irraa ka'a zamana ka'a. Zamana keessatti hidhachuu hin taatu. Amma Shawwaal dura Ramadaan keessa hidhattee yoo deemte hin taatu jennaan. Zamaaniyyiin miiqaanni zamaaniyyii Shawwaal irraa kaate la. Miiqaanni makaaniyyii hoo makaana bakka nabiin lakkaawe Zululeeyfaa faa Yalamlam faa, Juhfa faa, Zaatu Irqii faa akkasitti kan lakkaa'e san miiqaata sii bakka irraa hidhatanii achi gaha. Amma hajiin miiqaata lama qabdi laal makaaniyyii fi zamaaniyyii qabdi. Miiqaanni makaaniyyii Yalamlam imma miiqaanni keenya. Miiqaanni zamaaniyyii hoo Shawwaal irraa ka'ee olii ilaa hanqa fajriin guyyaa ciidun nahrii gahutti hidhachuun ni taati jenneen karee kun isinii hime. Isinii galee amma? Fajrii dura namni hidhatee Arafarraa mul'ate. Eegas deebi'ee fajrii Muzdalifa salaate. Faqad tamma hajjuhu hajjiin isaa guutamtee fi dubbii sana akkasi beeka. Alhajj sa'aa takka walakkaa sa'aatillee Arafa keessa argamnaan as deebinaan siif taate la. Namni fajirii dura Arafa hin dhaqqabatin falaa hajja lahu hajjiin isaaf hin taane. Fajirii dura yoo dhaqqabatte ni tahala. وقد قام بعرفة قبل ذلك ليلا أو نهارا سني كذا حديث نبي حديث صحيح أبر. الحج يرون الجين كيست هدتمت أشهر معلومات باتلي بكمت تاتي فمن فرض فيهن الحج. Namni baatiilee namni baatiilee san keessatti hajjii lubbuusaa qabsiise jechuudha. Namni lubbuusaa hajjiif qabsiisee hajjii hidhate, falaa rafatha, kalaama fokkotaan dubbatin, takkaa'uu jaartii wajjin rafuun qabu jechuudha. Falaa rafatha, jimaacii godhuun qabu, haadha manaa wajji rafuun qabu yoo wajji jiraatte. Walaa fusuuqa, faasiqummaa dalaguun qabu, diin irraa achi bahuun qabu, macsiyaa dalaguun qabu jechuudha. Nama hamachuu haa taatu, nama dha'uu haa taatu, waa hatuu haa taatu, waan haraam hunda dalaguun qabu jechuudha. Walaa fusuuqa, diin irraa bahuun qabu, walaa jidaala, moromaa godhuus hin qabu namaa wajjin. Namaa wajjin moromaan godhin. Fil hajjii, yeroo hajjii san keessa jechuudha. Egaa hajjii hidhatee jechuudha. Wamaa tafacaluu, waan ni dalaydan, min khayrin, toltu eekkasi. Min khayrin, toltuu irraa waan ni dalaydan, yaclamhu Allahu, rabbiin isinii beekaa, galata isiniif galcha. Watazawwaduu, sinqeeyfadha ammoo, gama hajjii oggu kaatan sinqeeyfadhaa, sinqii fudha. Fa inna khayra zaadi, irra caalaan sinqii, attaqwaa, sodaa rabbiiti, sodaa rabbii qabaadhaahi ija ta'a gad hin bahina. Wattaquuni yaa ulil albaabi, anuma sodaadhaa yaa warra aqlii qabdanii ija rabbiin laal. Alhajju, yeroon hajjiin keessatti hidhatamtu, ashhurun macluumaatun, baatiilee beekamtuu taate. Faman farada fiihinna alhajja, namni baatii sadeen keessatti hajjii hidhatuu lubbuusaa qabsiise jechu. Faman farada fiihinna, namni baatii sadeen keessa lubbuusaa qabsiise. Alhajja, hajjii keef qabsiise. Falaa rafatha, kalaama fokkotaa dubbachuu hin qabu, takkaa jaartii wajji rafuu hin qabu. Falaa rafatha, jaartii wajji rafin hin rafin eega hidhate. Walaa fusuuqa, diin irraa alan bahin, macsiyaan dalagin. Walaa jidaala, moromaan godhin fil. Wamaa tafcaluu, waan dalaydan, min khayrin, toltuurraa, yaclamhu Allahu, rabbiin ni beekaa, galata isiniif galcha. Watazawwaduu, sinqeeyfadhaa. ونزل في أهل اليمن، وتزودون كن يودون مجو قبطو ور يمن كيس بوفمي. كانوا يحجون، هج ودن، بلا زاد، سنكي خنين فرن هجيان، سنكين فرتن هج دقن. فيكونون، نتان، كلا على الناس، أمة الرتب آتان. دوبا nuti hujjaajiidha, homaan qabnu, sadaqaa nu kannaa jedhanii ummata irratti ba'aa tahan, ummata rakkisan. Saniif rabbiin watazawwaduu buuse je. Sababni isaanii malee namayyuu baana duuba. Watazawwaduu, sinqeeyfadhaa jechuudha. Sinqii qopheeffattee deemuu qabda malee eegachi dhayxee nama na gargaaraa, na gargaaraa kadhachuun hin barbaachisu jaan. Watazawwaduu, sinqeeyfadhaa. Fa inna khayra zaadi, irra caalaan sinqii, attaqwaa, sodaa rabbiiti, sodaa rabbii sinqeeyfadha. Wattaquuni, na sodaadhaa, yaa ulil albaabi, yaa warra aqlii qabdanii ja duuba hoo. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم. فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. Akkasi kunoo, laysa alaykum junaahun jaa rabbiin, diliin isin irratti hin taane, dilii rakkoon qabdan, an tabtaguu fi an tabtaguu, barbaaddachuu keeysatti, fadlan min rabbikum, rizqii rabbii keeysanii barbaaddachuuf hin dilooytan, bittijaarati, naggadattanii hajjii keeysatti. Nazala raddan likarahatihim dhalika. Namoota tokko tokko hajjii keessan naggadate, warra hajjii keessan naggadate san naggadu warra jibbu keessa buufame jechuu ayanni kun. Laysa alaykum junaahun, diliin hin taane isin irratti, an tabtaguu, barbaaddachuuf hin dilooytan, fadlan min rabbikum, rizqii rabbii keessanii naggadattanii, fi mawaasimil hajji jedhaniin, yeroolee hajjii san keessatti, walgahii hajjii san keessatti, minafaadhatti, muzdalifattiis, arafattiis, hajjii keessa yoo naggadattan diliin hin jiru jee rabbiin. Hajjii dheyxee, akkuma hajjii dheyxetti ichumaan naggada eegalte. Maal naggadda? Waan akka aananii ni naggadda, bishaan ni naggadda, Highlandii kana bittee kaa, sharaaba biraatis ni naggadda, saamuna faa ni naggadda. Hagoobara faa ni naggadda. Sijaadaa irra ta'an faadhaas ni naggadda fuutee kaariyoonaan deemmattaan jechuuf jala. Mina hogguu dhaqaniis minuma geeffattaati kaariyoona keetiin. Huccuun teetis darbannaa hidhatteetuma jirtaa bar. Hogguu minaa namni deemees arafa numa geessita. Achuma gurguratta tun meeqa sun ammas gurgurachaatuma subhaanallah jetta labbeeykaas jetta. Zikriis ni goota ni gurguratta. Laysa alaykum junaahun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Namni rabbi kasin laaffisee fi hajjii keessa naggadatee gale hajjii keessa haajaa dheeyxin jeeynaani waa tolchee baga naggadatee diliin qabu. Namni keenya maal jaan amma? Namni tokko hajjii dhaqee achi meeshaa naggadaa dukkaana meeshaa achi as fidee dukkaana isaa nyaq jetti godhe maal janiin? Hajji maal dhaqe sun hajji naga hajjii keessa hajaa janiin. Hajji hin dhayne naggadaaf dhaqe janiin. Sun rabbiin deebise amma dubbisuun rabbiin dhahu jira laa. Maal qaba jee hajjiin keessa naggadatan maal rakkoo qaba jeen. Hajjiifis dhayxee keessa naggadachuun qoyxuudha. Namni garii hajjii dhaqee armaa deemaa geessee achi naggadata gurgurata. Rakkoon qabu dhorkaan qabu laa. Hajjii keessa naggadda hin jiinaan. Laysa alaykum junaahun diliin hin taane isin irratti an tabtaguu barbaaddachuuf fadlan rizqii min rabbikum rabbi irraa taate. Fi mawaasimil hajji itti gariin qaraatii hajjuma san keessattuu jechuun mawsima hajjii keessatti jechuun arafaa haa taatu muzdalifa haa taatu mina haa taatu mawaasima jedhaniin bakka hajjiif itti wal ga'an jechuudha. Aaya laysa alaykum junaahun diliin isin irratti hin taane an tabtaguu fadlan min rabbikum rizqii rabbii barbaaddatuuf hin dilooytan hajjii keessatti eega hajjii hidhattanii fa'idaa afadtum jedhamma rabbiin فإذا أفضتم من عرفات جج فإذا أفضتم يا جنيس أفضتم جتوس أفضتم جتيس ظاهر بافتوس أفضتم جتوس ملفت يقوسس أفضتم لچو نمتا فإذا أفضتم يقود بتم من عرفات عرفة را قدن بعد الوقوف بها Eega Arafa dhaabbattanii yogguu dhangalaatan, Arafarraa deebitan, guyyaa tahuu halkan tahu, fadhkuruu, kamaa fil hadiisi, akka hadiisa keessattuu jira, waqad waqafa bi Arafata qabla dhaalika laylan aw nahaaraniin akka nuu jiru sanittuu ka. Halkanirraahis tahuu guyyaarraahis tahuu yogguu Arafa dheeyxaniirraa dhangalaatan, fadhkurullaha Rabbi dhakkaraahii ba'da almabiiti bi Muzdalifata eega Muzdalifa dhuftanii eega Muzdalifa bultanii jechu. فاذكروا الله رب ذكر مزدلفت عند المشعر الحرام مشعر الحرام برت رب ذكراه غار خبجما تي برت مشعر الحرام جچون مقا غار تکوتي هو جبل غار تکو في آخر المزدلفة آخر مزدلفة جريني مزدلفة كو خرامنا دمو ديمت عرفر bahanii Muzdalifa seenanii Muzdalifaa tana fiinxachi karaa minatti ichi aanu gaara tokko jira. Gaara san Quzah jedhaniin. Maqaan isaa Quzah. Suniin Rabbiin Mash'arul Haraam jeen. Gaara Mash'arul Haraam san gaara kabajamaa ta'e san ka maqaan isaa Quzahii san biratti Rabbi dhakkara. Wa fil hadiisi hadiisa keessatti ni dhufe. Annahu sallallahu alayhi wa sallam waqafa bihi. Nabiin bakka gaaraa sun dhaabbate yadhkurullaha haala rabbi dhakkaruun wayadcuu haala rabbi kadhatu ni dhaabbate hattaa asfara jiddaa hamma akkaan diddiimaatutti aduun ol ba'utti hamma dhihaattutti achi dhaabbatee rabbi dhakkaree kadhatee kadhatee odoo aduun hin bahin duratti achirraa deeme duuba mushriktoonni arabaa eegaa aduun deemte malee hin deeman jee Muzdalifaa sanirraa Islaamni immoo odoo aduun ol hin baane deemaa jeen khaaliful mushrikiina jee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Mushrika khallafa oguu subii salaattan xiqqoo rabbi zakkaraatuma odoo aduun hin baane deemaa jeen. Akkasin nabiin oguu diddiimaate numa deeme jee karaa minaa. Isaan ammoo maal jaan ashrik thabiir ashrik thabiir janiin gaara tokko ka aduun karaa bahaa jiru san baananii yaa thabiir janiin gaara thabiir tokko yaa thabiir iftiin yaa thabiir iftiin gaarumaan akkana jaan. Yaa aduu sabiir gubbaan dafii ol bahi kaa jechuu isaaniiti. Hogguu aduun sabiir san gubbaan ol baatee ifte achi booda dhangala'anii je. Isin ammoo isaan khilaafa'a baha aduu duratti odoo aduun hin baane Muzdalifarraa dhangala'aahi je. Mash'arul Haraam bakka jedhamtu sun amma masjidaatuu jira wallaalcha hin qabdu. Warri miilaan deemu Masharul Haraam san masjida san masjida Masharul Haraam irra ijaarame tulluu san diiganiiti imma masjida godhan. Masjidni sun gudda subii achi salaanne gaaf tokko. Masjida sun subii salaannee quraana bareedaa tokko achi dhageeffannee subii san keessatti sagalee mi'ooytuu takkaan achi imaamni san achi salaannee. Subii booda achi du'aayii waa tokko godhannee karaa mina. Kunne odoo aduun hin bahin. Hogguu nuti mina dhufnetti toora sa'aa lamaa kana waaree ganama. Jaba addaa fagoo bartu sanummaanu. Eeguma mina seentee huu jaba deemta minaa tana keessa. Minaan tun adda fagoo haa. Achi xarafni achiitii fi xarafni asii adda fagoo. Jamraa jira kaa jamraa tola qabaa mina keessa jirtii mire. Jamraan sadeen jamaraat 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 siin jaamee arabni. Waraanni Arabaa kun salfi dhadhaabbate taakku taakku tarkaanfi tarkaanfitti waraana dhaabanii akka nama gaggabee fi nama rakkatee fi hunda eegan. Ka karaa wallaalees jamaraatun jamaraat hajii hajii hey yalla jamaraat karaarra dhaabbachuu sitti hin dhiisan. Walitti yoo rakkatan hin ta'u. Hajii hey laa taqif jamaraat jamaraat jamaraatuma siin jedhan. Karaa jamaraataa deem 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 waq laa taqif haaj yalla haajuma siin jedhan. Yalla haaji yalla haaji haya haaji deem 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 jechuu beek. Jaarsi tokko akkasuma dhageeffateeti ah arabni kun maali jennu ma arrabsa. Akkami si arrabsa abbaa jennaan haajii jalla haajii jalla oma jaarsi. Yalla haaji yalla haaji hajji yalla yalla hajji yalla yalla jechuun hajji deem deem jechuu bar yalla jechuun haya deem haya deem jechuutti fedhanii bire. Hajii jalla hajii jalla jedhanii toon arrabsan. Akkasitti imma jamaraataa jira minaa san jamaraata boollaa jira. Oguma sharul haraam rabbiin jedhu kana dhaabbattee rabbi zakkarte waa tokko walii karaa jamaraataa sun deemta karaa minaa jechuudha. Ni gala mongol. Boruu guutuu baasuu ta'e isaaf irraa qalbifadhu amma. فإذا أفضتم يوغو دنگلاتا من عرفات عرفة راغو دنگلاتا هل كان تو غيا تو فاذكروا الله رب ذكر عند المشعر الحرام غار خبجما تبرت جبل قزح جا مسنبرت رب ذكر جين نمني مخينان ديمو غار warri miilaa immoo isaanii lafa karaarra jira. Tar takka miilaan ni dhayin miilaan daleyne miilaan goone tar lama immoo makinaani. Gaafa makinaa kana masjida bira sin qubsiisan achi si fageessan. Jaba achi si fageessan. Gaafa miilaa immoo miilli osuma deemtuuti masjiduma sun si geessa. Achi rabbi zakkarallah. Arafarraa gudeeman miilaan dhaquu sanii irra gaariidha. Nama danda'uuf. Ka dadhabeef ammoo makiinumaa irra wayyaga. Hin danda'u. Gaari fadhkurullaha rabbi dhakkara inda almashaari alharaami gaara kabajamaa ta'e biratti wadhkuruuhu rabbi dhakkara kamaa hadaakumiin akka inni nuu isin qajeelche kanatti galata waan isin qajeelcheetii jecha jechu. Wadhkuruuhu rabbi dhakkaraa kamaa hadaakum galata waan inni nuu isin qajeelchee hajjii isin geesseetiif jecha rabbi dhakkaraa jechu. وإن كنتم على تاتنين من قبله قجلو ربي درت لمن الضالين warra jallate haala taataniini jecha. Odoo rabbi isin qajeelchin silaa rabbi nu qajeelchuu baanne bar namuu jallumaa mire. Yaa cibaadii kullukum daallun illaa man hadaytuhu. Namaan an qajeelche malee bar kulliin keessan jallumaa jecha. Eega rabbiin nu qajeelche silaa rabbi nu qajeelchuu baate nuti jalloodha jennee الحمد لله رب العالمين الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ربي ذكروا eeguma nuuhu qajeelchite jennee la. Ana hajjii kanaan see jedhanii hajjii arrabsuu miti. Antana silaan see dhufeetti hin dhufa. Gurbaa falfalaa tokko Ameerikaa irra taa'ee armanna as darbe jedhanii gurbaa isaa ka Ameerikaa irraa hajjii isa geesse abaaruun hin barbaachisu bari'aa. Eeguma rabbiin si qajeelchee hajjii tana si fite achi duutus ni milkooyte ati zikrumaa fi mirqaana ibaadaa malee hajjii arrabsuun hin barbaachisu si dileeysa qash. وإن كنتم على تاتني من قبله قجلو ربي درتي لمن الضالين والرجلة على تاتنيني ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. ثم أفيضوا دوبا دنگلا أجي يا قريشي جج يا أيها يا جماعة قريش يا جماعة قريشي أي أنهم قريشي تدويجا يا قريشي رخيص قريشين توني عرفان ديت مزدلفة ملئ مزدلفة ديتي أزدجاتي حرم خيسان بانو جتي حرم خيسان بانو عرفة حرم الرألان دينو يعني ديدت إسان مزدلفة دابتين مزدجان إسان كيس بي ربنا كم جين ثم أفيدوا جين يا قريشي. Duuba dhangala'aati isinis min haythu afaada annaasuun bakka ummanni dhaqee irraa dhangala'u sun Arafaa sun dhaqaa. Ey min Arafata Arafa irraa dhangala'aa kaa jeen bi an taqifuu bihaa ma'ahum. Ummataa wajji Arafa dhaqaa irraa dhangala'aa kaa jeen. Wakaanuu yaqifuuna bilmuzdalifati isaan Muzdalifa malee Arafan dhaabbatan taraffu'an. If ol fuudhan. Anil wuquufi ma'ahum ummataa wajji Arafa dhaquu irraa if ol fuudhan nuti warra harimaati warra beeytiiti warra beeytii khaddamu. Harima keessa achi hin baanu kibri isaaniiti je Arafatti achi bahuu dhaban isaan saniini aboo eegaan dubbii tana isinii hime kaa thumma namma tartiiba gartee dubbiiti wa thumma littartiibi fi dhikri dubbii keessa tartiibumaaf thummaan dhufe malee tartiiba dalagaatii miti thumma afiiduu duuba jechuudha namni waan takka go'aasaa duuba ja'a thumma afiiduu duuba dhangala'aa kaa isinoo dhaqaa dhangala'aa kaa jeen Min haythu afaada annaasu bakka ummanni dhaqee irraa dhangala'e irraa isinis dhaqaa dhangala'aa kaahii maaliif irraa if guddiftaniimi alhajju arafa alhajju arafa irra guddoon harkaan hajjiitu arafa maan dheyne jeen achi dhaqaa irraa dhangala'a jechu thumma afiiduu duuba dhangala'aa min haythu afaada annaasu bakka ummanni dhaqee irraa dhangala'u sun dhaqaa irraa dhangala'aa kaa jeen dhangala'uun sun akkasuma gaa namni hogguchi dhug jee Waanuma dhangala'e takka heddummina namaa akkanuma dhangala'a. Galaanuma kanaa ijaa bar namni. Galaanuma kana halaalaa gulaaltu. Tokko tokkotti hin mul'atu galaanuma yaa'u kana garta. Min haythu afaada annaasu bakka ummanni dhaqee dhangala'u irraa dhangala'aahi. Wastaghfirullaha rabbi araarama kadhaa. Arafa. Sa'a meeqatti irraa dhangala'an jechuu keeti. Arafa arkaannisi numa dhaquudha waajibaannisi immoo zawaala irraa qabdee hanqa aduun gad seentutti waajibaatasii jedhanii. Zuhurii jira. Zuhurii fi asrii. Zuhura wa asran itti jamii fi qasrii goota Arafa keessatti. Amma Arafa ganamumaan dhaynaa uka. Ganama seeyleessa guyyaa irmaa seeyleessa guyyaa Arafaa soommanan san. Arafa seeyleessa irmaa soommantanii miti. Guyyaa sun hujjaajiin maal gooti? Ganamumaan Arafatti ciyaati. Ganamaan Arafa dhaqan. Hanqa ganamaas iyyuu Arafa seenuu baattee xarafa jiraattees zuuriin geenyaan Arafa seenuu qabda jechuudha. Dachii bal'oo bar dachii guddoodha. Dachii guutamtuu mi bar namni hin guutu. Arafa jechuun lafa guddoo gaaraa fi gaara hedduu ni geessi. Haa wastaghfirullaha araarama rabbi kadha. Dilii teessaniif yaa rabbi nu araaramii kadha jechuu istighfaara godha. Inna Allaha ghafuurun rahiim rabbiin araaramaa namaa tolaa ta'e jechuu duuba hoo. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. أكن فإذا قضيتم يوقفت أتن مناسككم نسك يوقفت أتني دلقا هجي يوقفت أتن فاذكروا الله رب ذكر. فإذا قضيتم أي أديتم يوقف الراقة فتأتن جتش مناسككم نسك يوقفت أتن دلقا هجي قوتو مناسك نسك جانين نسك يوقفت أتني عبادة هجي بأن رميتم جمرة العقبة دربتشون وطفتم طواف الإفادة طوافوران هيي يوقف دلقا هجي فتأتن فاذكروا الله رب ذكر بالتكبير والثناء عليه تكبير تاغدودhaan rabbi zakkaraahi guyyaalee minaasan keessatti كذكركم آباءكم akka abboota keessan dubbattanitti كما كنتم تذكرون آباءكم akka abbootii teessan gaaf duree dubbattanitti عند فراغ حجكم بالمفاخرة jaahilli arabaa oguu hajjii fixate gaafa duraa walit dhaadateeti dhaadannaan achi yaabar abbootii isaanii dubbatee abboota isaanii faarsee jeynoota faarsee gootota faarsanii gootota abbootii teenyaa jedhanii ka gootonni abbootii teenyaa. Bakka kanaatti gaafattoo loote maarroo shoorarkeessituu achitti daara goote illee achitti maarroo goote. Kunis keenya bara abbootiin teenya gootota akkanaati. Kunis gootota akkanaati bara. Namuu abbootumaa walitti dhaadatee adda ayyaan. Dhaadannaan addaa galan dur jaahilli. Suni Rabbiin dhaadannaa abbootii teessanii lakkisa achumatti akka abbootii teessan dubbattan sanitti Rabbi dubbadhaa jeen. Ka dubbatan Rabbuma. Ka dhakkaran Rabbuma. Aw ashadda dhikraa irra jabeessaa hojeen ta Rabbii tana jechu. Haaya gootonni Oromoo jennee nu gaafa duraa kaa. Gootonni Oromoo achitti kana weerartuu Xaaliyaan akkana godhan akkana godhan. Akkana akkana jedhanii hedduu haasa'anii bar. Hogguu dubbii tana as godhan namni itti tura. Akka gootoota keessan faarsitan sanitti Rabbi faarsa. Irra jabeessaa hojii ramma Rabbiin ta Rabbii tana irra guddisaa jeen. فمن الناس نمر نجر من يقول نما جوت جرا ربنا آتنا في الدنيا، يا رب دنيا نوخني الدنيا، يا رب نابلسي آخرا ملسيتي خجو جري، يا رب أنا الدنيا ما نتولته وما الدنيا ما تنا خقرتو جري. حجي سن كيست يا عرفاتيس، يا رب دلقات نرى أديرج، يا رب دلقا نابلسي، يا رب نقادي قدو نقول الله، يا رب مخينا دلقاتيس تمناتيس taajira na godhe, hiriyyaa tiyyaa ol na godhe. Baajaajuma xiqqoo tana kadhatu sochii nama jira. Baajaajuma takka illee taatu akkan. Namuu waanuma garaa isaa keessa jiru addunyuma qofa kadhatu jira je. وما له في الآخرة من خلاق. Akhiraa qooda tokko hin qabu jee duba Rabbiin. وما له isaaf hin taane في الآخرة akhiraa keessatti من خلاق qoodni tokko illee isaa hin taane, akhiratti qooda tokko hin qabu namni sun beekaa jee Rabbiin. فإذا قضيتم مناسككم دلقا حجي نسكا وقفتتا فاذكروا الله رب ذكرا، تكبير تاقو دابو، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. يا سيدي نعم تجري سنك ذكر مثلا قيس له hedduu zikrii Rabbiitiif bareeda. Maal nama faarsanii namaa walitti dhaadachuun hin barbaachisu. أو أشد ذكرا كذكركم آباءكم akka abboota keessan faarsitanii dubbattanitti inumaan rajabduu dubbadhaa jeeta Rabbiin irra guddisaahuuhi. فمن الناس ilma namaarraa ni jira من يقول nama ja'uutu jira, warra hajjiitirraa ni jira jechu nama ja'uu jira. ربنا آتنا في الدنيا duniyatti nu kanne yaa Rabbi kajuu jira, addunyuma qofa kadhate, akhiraa maqaan dhoyne. وما له في الآخرة آخرة إسان تان من خلاق قوني تكو إسان جرو. ومنهم حجاجي سنران جرا من يقول نما جوت جرا ربنا آتنا في الدنيا حسنة، يا ربي الدنيا غاري نوخني، الدنيا تبلو نوخني، بلون دنيا mana bal'aa faa, rizqii bal'oo faa, jaartii raaziyaa faa, ollaa gaarii faa, yaabbii gaarii faa yaa Rabbi nuu kanni. وفي الآخرة حسنة آخرة يا ربي bal'oo nuu kanni, jannatul firdawsii faa nuu kanni, fuula Rabbi arkuu faadha. Hasanaan akhiraa jannata. وقنا عذاب النار عذاب بالدار يا رب نتيسي جئ toltuu duniyaa ka akhiraa wali qabee kadhatus ni jire je. أولئك je Rabbiin, أولئك ummata wali qabee kadhatu san, warreen duniyaa fi akhiraa nuu bal'isi, ibidda jala najaa nu baasi jedhu san, لهم isaaniif ni jira نصيب qoodaa jiraa fi akhiraa مما كسبوا waan na kadhataniif jecha akhiraa qooda ni qaban. والله سريع الحساب Rabbiin jarjarsaa maramariiti, jarjarsaa qorannaati, khalqii jarjarsee ka waliin ga'u qorannaa khalqii qadriinis fi guyyaa duniyaa keessa jechu. Hankuma isaa jaa duraa takkatti khalqii kana hunda Rabbiin qoratee waliin ga'a. ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه hundi Rabbiin dubbisu malee ka tokko nafne la. Malaayikaatti godhee malaayikaan adda adda qoratti hunda Rabbiin. ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان خصما بلوم malaayikaan isin jidduun jirra, Rabbiin namooti dubbataa bara. Umrii tee maaliif fittee, horii keeysaa fiddee isa baaftee, ilmii tee ootti dalaydee, gaafiin Rabbii gada namurra dhiyaatti je. Kulliin keessan gaafatamu malee hin dabru laal. Amma namni tokko nama dila banii Aadam kana gaafa qoradhu yoo jedhaniin wayi qoratee danda'a ilmi namaa. Rabbiin qadriinis fi guyyaa jahaa takka keessatti amma sa'a jaha duratti dila aalama durii fi ganaa dhufuus. Baha seennaa hedduu jiru kana hunda sa'uma ja'a dura gaafatee fixee fariiqun fil janna wa fariiqun fis sa'iir itti addaa galchaa barti. ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه والله سريع الحساب. ربين جرجرسا قرماتاتي جرجرسا مرامريتي بري. الله سبحانه وتعالى أعلم وعلمه أكمل وأتم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورّا قرتي هجي لك رب نهاقل. آمين. ورّا لك إيس الراكي ولم ترب نهاقل. آمين. آتنا ربنا في الدنيا حسنة. آمين. وفي الآخرة حسنة. آمين. وقنا عذاب النار. آمين. ورّا الدنيا رب بل سيف رب نهاقل. آمين. آخرة اللي بلو رب نافدو. آمين. عذاب بالدجال رب نها ايولو. آمين. اللهم آمين. آمين. يا رب آمين. آمين. يا وسان الراحة كبو. آمين. هي وسا ركبان الراحة كبو. آمين. هي وسا شيخ ربي ها كبو. آمين. هي وسا درس ربي ها كي. آمين. رب الراحة كبو. آمين. أكد صومنا خن اللي رب نها كيب. آمين. عشوراتنا اللي نها كيب. آمين. والرسول من رب نها قل. آمين. ورد لي أمت تكور رابوفت رب نها قل. آمين. ورد درجة الفوت رب نها قل. آمين. اللهم آمين. آمين. يا ربي آمين. آمين. دردر دي ربي سنا قل. آمين. شباب دي ربي سنا قل. آمين. ورد فهم ربي سنا قل. آمين. ورد دلق رب نها قل. آمين. وربك جو ربي شيخ ثاني چالو ربي سنا قل. آمين. ور علمي دانو چالي قدت ربي سنا قل. آمين. اللهم آمين. آمين. بنات دورك آمين. آمين. بكان سناغه. آمين. قمتيسن بلو هاغلو. آمين. قمتيسن علمي هاغو. آمين. قمتيسن إيمان هاغو. آمين. قمتين علمي في إيمان هاغو. آمين. في شخين مالك هاغو. آمين. قام خين عافية هاغو. آمين. اللهم آمين. آمين. يا ربي آمين. آمين. هي وسابيات نورها قبو. آمين. أكولي قلا هي وسابيا هند ربي هاقبو. آمين. حاسدا استل رب نورها قبو. آمين. اللهم آمين. آمين. يا ربي آمين. آمين. غاف فودا گيس النصيب سناتول. آمين. هريتي سر ربي آبريچ. آمين. نصيب ربي سناتول. آمين. جارتي راسيا. آمين. تنتيس تنديس. آمين. تعد ربي لفخيس. آمين. يا من دفي. آمين. لا لندسي. آمين. ربي سني آخن. آمين. الرزق وجه أركتن. آمين. علما وجه أركتن. آمين. ربي سني آخن. آمين. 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 لساني في ربي آخن. آمين. قربا قوقا. آمين. ديني دنيا قبو. آمين. تعد ربي لفخايو. آمين. خيساني رمتو. آمين. خيسيادو. آمين. خيايت تنقوني. آمين. ربي آخنو. آمين. اسن مخنا ربي وركسي ربي آخرو. آمين. اسن مخنا راسيا سن اسن آخر. آمين. اسان متن أما اسان اللي راسيا ربي آخر. آمين. اللهم آمين. آمين. يا ربي آمين. آمين. ایسو مارکتے جانی ولسیا گگا بچیسو. ایسو مارکتے جانی ولسیا گگا بچیسو. رزقی ببلو سی خنے فوقی سی حاجار رچیسو. رزقی ببلو سی خنے فوقی سی حاجار رچیسو. ایسو مارکتن علمی فی ديني في دنيا ويسار كتن ورجعني نمني والقافة ربي سناقول. آمين. نقول آمين جتن أركا كذا والقافة داسة. ربي نقول أركتي والقافة قل لان دي بسجي. آمين. آمين. إيسو ماركتن وربي تيجت ربي نقول. آمين. يا ربي آمين. آمين. إيسو ما كان حجي عمرة ديبو أركتن ورم مني جي والقافة ربي سياقول. آمين. يا ربي آمين. آمين. إيسو ما شيء نكنا متورك كجاني والقافة الزر. آمين. ایسو مارکتے جانی ولسیا گگا بچیسو. ایسو مارکتے جانی ولسیا گگا بچیسو. رزقی ببلو سی خنے فوقی سی حاجار رچیسو. رزقی ببلو سی خنے فوقی سی حاجار رچیسو. ورکز یعنی رب نواغو. آمين. نتا مونتو. نتا. يا ربي آمين. آمين. يا ربي رزقي بدي في بدي مننا نكيفي. يا ربي رزقي بدي في بدي مننا نكيفي. تدرانا فان دبدلي أفان اتنا قديفي. تدرانا فان دبدلي أفان اتنا قديفي. وأنا في أول اللي أفان نور اتها. آمين. رزقي أفا ولا اللي أفان نوتي هاقول. آمين. دلقا أفا ولا اللي أفان نوتي هاقول. آمين. دلقا دين الرانون كاف نرب نوها خان. آمين. رزقي دين الرانون شاخ اللي رب نوها خان. آمين. نتاتي مونتات. نتات. Silkuma keessaan, tiktookuma keessaan, yoo fedhe teelegiraamuma keessaan rabbi isin haa qabu. Ni ta'a moo hin ta'u? Teelegiraamuma kana keessaa isin haa milkeessu. Yoo fedhe nama milkeessu. Akkaawuntiin tee miliyoonoonni irra haa seenu. Akkaawuntii teenya irratti haa seenu. Miliyoonaa mi biliyoonni nu haa seenu. Hin ta'u? Harki rabbi bal'aa mi? Rabbiin harki isaa bal'aa bakka fedhe dhaqqabaa bara. Akkasumaami harki kee bal'aadha bakkayyuu dhaqa iddayyuu dhaqqaba jennee kadhannee misa. Akkasii harka isaa bal'aa iddayyuu dhaqqabu saniin laal akkaawuntii teenya kama xif rabbi itti haa godhu. Yaa rabbi aamiin. Hordoftoota keenya kaas keessa aamiin ijoollee rabbi haa milkeessu. Allahumma aamiin. Yaa rabbi aamiin. Eessuma harkatta warra jaannu haa godhu. Waan afaan wallaalle afaan nutti haa godhu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa kaadamtuu diin Rabbii Rabbummaan si haa milkeessu. Yaa kaadamtuu diin Rabbii Rabbummaan si haa milkeessu. Milkooyte milkiin tanumaa tan boru jaayaatti teessu. Milkooyte milkiin tanumaa. Rabbi nu haa milkeessu. Diinumaan banamtii ta Rabbii kartinii. Diinumaan banamtii ta Rabbii kartinii. Iddayyuu dhaqqabaa ka Rabbii harkinii. Milkaawaa milkaawaa waan takkaan harkinii. Milkaawaa milkaawaa waan takkaan harkinii. Ah. Iddayyu dhaqqabaa ka Rabbii arkinii milkaawaa milkaawaa waan takkaan arkinii. Ah. Waan takkaan harki Rabbi nu haa qabu. Harki Rabbi iddayyu dhaqqabaami. Waan takkaan harki Rabbi nu haa garsiisu. Waan takkaan milkaa'in har'a nu haa milkeessu. Allahumma aamiin. Soommana ashuraa afaanii qabnaatii banadhu harka gara Rabbi aamiin jedhi. Waan takkaan harki Rabbi nu haa garsiisu. Diinittis duniyattis Rabbi nu haa garsiisu. Diiniin waan takkaan faamin arruma fahmaa isinitti haa naqu. Boroo oguu dhuftan akaama hajjii jalaa kaasanii warra fixu Rabbi isin haa godhu. Duniyattis waan takkaan harkin akkaawuntii teenya keessaa Rabbi haa mul'isu. Allahumma aamiin. Haasida istii diinoota nama diinii haa hinaaftu shishim Rabbi haa godhu. Haasida nama diinii haa nama diinii hinaafu shishim Rabbi haa godhu. Aamiin. Daaraa allaatti fe'an Rabbi haa godhu. Daaraa bubbeen fuute Rabbi haa godhu. Qanyuur daaraatti naqan Rabbi haa godhu. Qanyuur ibiddatti naqan Rabbi haa godhu. Fiixeensa aduun itti baate Rabbi haa godhu. Yaa Rabbi aamiin. Nama nama diina saduqa. Namni sun faayidaa ni qaba. Faayidaa takka hin qabu bara. Nama taa'ee diin Rabbii qofa barsiisu. Kan naggaadeen tahin, ka gabaree tahee wasana irra walitti hin dhufin, naggada irra walitti hin dhufin, nama diin taa'eetuma barsiisuu malee waan takka waan biraa keessa hin jirre namni haasidu. Namni sun faayidaa ni qaba? Faayidaa nam tokko hin qabu bar. Jireenyi isaa faayidaa ni qaba? Rabbi qacam nurraa haa godhu. Qacam nurraa haa godhu. Qasham nurraa haa godhu. Qacamii fi qashamii Rabbi haa godhu. Qacamumaa fi qashamii Rabbi haa godhu. Afaan nurraa haa qabu. Arraada nurraa haa qabu. Sammuu isaa nurraa haa qabu. Haasinni qabama. Kana qabama jiime. Qabama. Dhabama. Darbama. Allahumma aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi milkeessi gandaa Khaaliqa milkeessi gandaa Yaa Rabbi milkeessi gandaa Khaaliqa milkeessi gandaa Milkiita durii waladdaa tan jenne zalaalam addaa Milkiita durii waladdaa tan Nama diin jaalatu hunda Rabbi haa milkeessu. Ganda diin jaalate Rabbi haa milkeessu. Milkii ta durii waladdaa Rabbi haa kannu. Maddallee ka durii waladdaa Rabbi haa baasu. Yaa Rabbi nuu baasi maddaa Khaaliqa nuu baasi maddaa. Yaa Rabbi nuu baasi maddaa Khaaliqa nuu baasi maddaa. Madda ka durii waladdaa yaa Rabbi milkeessi gandaa. Madda ka durii waladdaa yaa Rabbi milkeessi gandaa. Madda kadurii waladdaa. Madda kadurii waladdaa. Yaa Rabbi qaceelchi gandaa. Madda kadurii waladdaa. Yaa Rabbi qaceelchi gandaa. Madda kadurii waladdaa. Yaa Rabbi madda kadurii waladdaa. Yaa Rabbi qaceelchi gandaa. Kan cinne zalaala maddaa. Madda kadurii waladdaa. Kan cinne madda kadurii waladdaa. Kan cinne Maasha Allah. Madda addaan cinne Rabbi nu haa milkeessu. Yaa Rabbi aamiin. Madda rizqii ka addaan cinne Rabbi nu haa qaba. Allahumma aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Dhiira teenyaa fi dhalaa teenya milkiin namuu Rabbi isin haa galchu. Gaafa galafeetan milkiin diinii duniyaan isin haa galchu. Maqaan kee Mawlaa Qudduusii fi Salaamii. Maqaan kee Mawlaa Qudduusii fi Salaamii. Namuu milkaa'ee galaa hajaan isaa tamaam. Namuu milkaa'ee galaa. Namuu milkooyne gallaa hajaan teenyaas tamaam. Namuu milkooyne gallaa hajaan teenyaas tamaami. Yaa Rabbi ni dandeessaa tamaam nuu godhe ka. Yaa Rabbi muraada keenya nuu guute ka. Yaa Rabbi ittiin liqeeffattuu nuu guute ka. Yaa Rabbi ittiin dadhabdu nuu kanne ka. Allahumma aamiin. Ka aamiin nu jalaa jee hundi harkatu. Ka aamiin jechuu jiru hundi haa milkaa'u. Nama tokko ilmoon narraa bade ka ja'an takka ilmoo Rabbi haa mul'isu. Fuula qabee asaa deebisuuf. Ilmoo takkittiisaniin qabaa. Na jalaa baddee naa kadhaa jette boo du'aa Rabbi haa mul'isuuf. Ammatti fuula qabee asaa hirkisu. Ta ilmoo dhabdee jiran maal ta du'aa naa godhaattu ilmaan Rabbi bira haa guutu. Lakku lakkuun Rabbi haa kannu. Ka quraanni itti jabaate quraana isinii haa laaffisu. Quraana Rabbi isinii haa hiiku. Mucaa kiyya kanallee afaan jabaate quraanatti. Hamilee quraanaatii fi quraana Rabbi haa kannuuf. Itti naa tumaame. Rabbi itti haa naqu jaa. Rabbi itti haa naqu. Isinitti Rabbi haa naqu. Ka afaan jabaate hunda Rabbi afaan haa hiiku. Rabbi afaan nu haa hiiku. Haafiza Rabbi isin haa godhu. Allahumma aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Abbaa baarii kanallee isaa fi ijoollee isaatti haa naquuf. Ganamuu dhufee isin keessa taa'ee dhageeffata barra. Eegalee bar quraanni itti haa seenu. Qoma isaatiif sammuu isaa diin haa seenu. Ilmaan isaallee haa seenu. Aamiin aamiin. Aamiin aamiin. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliin. Aya quraanaan isiniira irraa qabi wali.